فوق تيجي سدون رافد ate suusin أنا لا ate suusin إن برباد اسمه تسوي إن برباد دوت إيجيت ما لي دوت إيجيت إن برباد بس كت كساعتي دوت إديم باتا كساعتي دو كان تارجم تني أنكو ناسنا مي مجانم تكون مو منا كان أباتو ولا رجنا إيش قال نرجع اللي دبيكتين أكان هذا بس هذا بوتش أنا نجد ما لي يتمتي مي أباتو كان هذا بس كم بوتش سانول كانوا زمجة ولا تفيد نانجا بدأمتي نان ثم ده وجدت إنديم ما ستيجرو أتيسو تربية تربية لما أتيسو إنت تربية أم تقولتي سالكان داتو أنا تجي أنا جنان تيس برباد وأنا تجت مالين ثوا برباد كا فيدا كوتي كوني جرينيا كوتي جرينيا نمامتي إدونا دراتي تيسو أتيسو هاتي سنفتي هذا سدوا جرتم بيتامتي أكاتي دوفتوف تكاتورتي ها إيسا كنا كان مبرا قوم إن برباد بكا الموات الرجل تبغى فنقول بسا لا أنا ستيم نانجا كذا وما واني أنا تفيدي أنا تفيدي مسي تبقى إن برباد أتى سوسين جد أتى إن برباد جنة نندنتا na fide miti muja fide ko tu yede anatu muja wa me fide atesu gafa mo wali galende mti yalla inde amati tates wanna ma fada wali gadu qabu barba do shi wana to a qabdi adem fu inarra adem umanan gargari na fayyadi kalesa na fayyanne har asaka na fayyadu barbad baka fu iti gesi don rafid atesu sinje أنا لا أتى سوسين إن برباد اسمه تسوي إن برباد دوت إيجيت ما لي دوت إيجيت إن برباد بس كساعتي دوت إديم باتا كساعتي دو كان تارجم هاي سامي بنتا إدوسان ساتي شامي تبادو ها ساشني Sati sagantan kan ko yugaro ani guzimin dumani korbaniti tokmalle nago mare namni jole qabon jiro namni daima qabon jiro ne ma sami food idemi kana boda nan aqranis uga nan isa sati sa jana ko bi ka fade mane nan jiro sami nani mani bodare endo amo saganta aku qaba kana aku mani wala beran ما ديفتري انت بوجاشي غنما بوجاشي ازجرتو غنا اسي ديبسي سي جري بس نينجن خلاص نابارتي باتي متي آتے سوكا مجارات ما مجاچ جدے کو مال فوت يا آتے سوكا مال سي ادون درات تيسو آتيسو اي مال قوتي شي ناسي ادون درات مجان کو تيسو ياتے سے مال سسدار لام بربانن برباني فودي بيد امي ما غدانه دبفتاتي امينيا كان دبدو يوكين وانتي غدا وين كان دبدو مجانا سي نفتو انديبتي وياتو كلام ابو يوبلتي ما ور ما افتيتي سي مال سي لا مالي فاني ما عندنا برباتي صار نا ما نريام أنا ما ستي مين إلا دراسة تاعي ستي ما فهمتي مجان أكنا ما تأسنتي باو يقول له بربادة دبستي باو إندن دي سيجارو أسنتي سوجة إبان إنتي سباق عند إدن إنتي سوجة إما إنتي سوجة أما مالي جديد إنجرا بيا نما مال سي غوتي اما مجانم تكون مال سي غوتي ما كان بربان وما نقول وانت وسي فايد مالي وانت وما نفيد نتاف كليس الأتوني كنا جولك قبته مجا قبته يوتو چرچی ودين اتني انيو يتني مجاسي قبدي لا برباد ما إشي أنا نرجع إشي أنا رنجني بروس بربادو إن برباد بقى فون إن الرباس الدنجة فون إن الرباس ما قد تدين تسيت هل يسمع في الدسين جنان وتالت باتنا باتة
Har'ammoo maaliidhaaf? Ila ani nan caqacaqin ani sitti mucaan haa teessu hin deemti bakka yoo hin ta'uu hin adeemtu malee yoo jette hin deemti. Hin barbaadu. Amma sitti garuu haa teessu torbee tokko torbee lama haa teessu. Hin teessu torbee am tokko miti salkan edaatu anaatu jedhe. Ani jennaan teessu. Hin barbaadu. Waan ati jette malee hin ta'uu. Hin barbaadu kaa fedha kooti. Kuni jireenya kooti. Jireenya namaa miti. Idduma duratti teessu haa teessu. Haati sin dhuftiif haadhas iddoo jirtu hin beektaa miti. Akka haati dhuftuuf takka turtee. Isa kana kanuma biraa gowwoom hin barbaadu bakka. Ilmoo haatirra jirtu maafan guddisaa. Ilaani sitti nan caqacaqin. Homaa waan hin Anatu fidee anatu deemsisa bakka. Hin barbaadu. Haa teessuu siin jedhe haa Anis hin teessu. barbaadu jennaan nan danda'a. Na fide miti mucaa fide kootu jedhe anatu mucaa waamee fide haa teessu gaafa moo waliigallee hin deemti jenna hin deemti. Barbaadu. Ammas haa teessu. Waan nama faana walii galu hin qabu. Hin barbaadu ishii waan ati Haadha qabdi adeemtu fuudhinarra. Adeemtu. Umaan hin gargaarin nan fayyadin. Kaleessas nan fayyadne har'as akka na fayyadu hin barbaadu. Hin barbaadu. Bakka fuudhitii bahi. Fuudhitii geessi iddoo dhuraa fidde. haa teessuu siin jedhe. Ani ilaa haa teessuu siin jedhe. Hin barbaadu asuma hin teessu. Hin barbaadu iddoo ta'e geessi. Maaliif kan iddoo ta'e geessu? Hin barbaadu. Baas qaxxe yoo kasa'aatii iddoo ta'e deemuuf baataa kasa'aatii iddoo kanatti argamtu mucaan kun na sana. Mee mucaanumti kun immoo mana kana abaatu wal argina. Eshi gaa nan arga. Illee dubbii keetiin. Akkana dabaasee adaan Kana naan jedhe malee jette miti mee abaatu gana. Ada baasee akkam boochisaan oolu. Kana zimjete wallatti fidde. Naan gaafadha miti naan dhufe. Maal gaafatte? Oo gaafatte maal fidde? Maal fidde oo gaafatte? Gaafaan fuudhee deemee. Fuudhi baasi godheffate. Baay'isanni. Baasi geessiti. Maal zimjedhee natti iyyaa sila? Bobba. Odu Sam. Odu kottu. Sirkii kan. Odu. Ciao. Ciao. Barri cufi kaameraan argine. Kun akkana deebiin kaameraan argine menni. Hin argine zim jedheetuma iyyee deemuuf iddoo ta'e deemuuf ammas. Hunannaan gaafadhe akkanatti taasa'eetuma ba'a jechuudha. Kana jechuun maal nire? Mee maal gootii? Maal fiddi jechuudha? Akkana keessa jirra. In argine inni barree cufee mucaan otoo boochisuu deeme iddoo ta'e deemuuf wanta ijaarsummaa deemuuf deema. Ijaarsummaan naan jedhu kan sargii marga ergatan achi deemaa jiru. Isaaf ariifata jechuun duraan natti hime waan ta'eef mana ga'ee uffata geeddaratee deemuudhaaf dhufe charchiidhaa dhufe inni waan ta'eef beekatuman taa'ee eegeen kaameraa akkanatti saaqee. Kana keessan jira isiniin jedha. Namoonni baay'een yaada qabdan ibsitanii viidiyoon kaleessaa namni dinqina inni jedhe. Yammi garmaachuu inni sin jettan gurra koo jalayyuu hin yaa'u maaliif seetanii ani hana siinii waan ta'eef jechuudha. Inni odeessita addaameen hundi keetu malee jechuudha. Otoo si ta'e yoona of galabbatta yoona sookitee warra kee jala jirta iddoo ta'e jirta halaanatti fidee jettee darsa kee aratte jechuudha. In sobda. In sobda muluun kee shiin asitti bareetu. Tokko immoo yookiin barri silaayyuu ulfaatee bitire otuma nama irratti fuudhu otuma nama irratti dhalchuuti sila jedhaniif bakka fakkeenya godhatte kan keessa akkanumatti taqabbaltaa jechuudha. Ati gaa'ila hin jedhamu tokko gaa'ila hin jedhamu tokkatu sammuun kee sirrii miti jechuudha shiin akkatti barreessitu. Ani waa'ee hiikaa mucaa guddisuu adda natti hin taane otoo firrisaa tokko dhuftee as jiraanne ani nan teessisa otoo firri koo tokko dhufee nan taa'a jedhan teessisa. Kuni garuu hiikaa biraa qaba waan ta'eef majummaan koo kanarratti qallaalii akka mul'atu iyyuu hin barbaanne jechuudha.
Ati majaa wayiiti ati eenyu wayiiti ati gara jabeetti ati waaqan beektu kan jedhu jira. Eenyutu diqaalaa yoo fuutee guddisuu baatte ati gara jabeettidha jedhee barreeffame. Iddoo akkamitti barreeffame macaafni qulqulluun? Nama jaaladhu siin jedha malee diqaala salaa fidiitii guddisi siin hin jiru. Dirqama. Ani amma mucaan jibbine bar. Mucaan nama ta'u nama waan ta'eef dirqama shiitii dirqamatu haadhaaf abbaa gargar godhee yookiin immoo kanaatti akka dhalattu godhee isaaf immoo dirqama hin qabu. Si galee garuu waaqayyoon nama jaaladhu siin jedha malee diqaalaas yoo ala guddatte ofitti fuudhe. Otoo akkas jedhee immoo shan innaa fuudhaniis akka warra musliimatti ofitti fuudhii guddisii jedhee barreessa macaafuma keessa jira. Kuni ilmoo alatti dhalatteedha hiikansa. Ilmoo alatti dhalatte nama ta'uu ishii nan jaaladha garuu fuudhee ofitti guddisuun barbaadudha kan inni haasa'aa jiru. Ati majummaa kanaan 100% ibsuun barbaada jechuudha. Sinii galee ibsuun barbaada parsantii 100 jechuudha. Si galee malee komantii sin barreessitan minaamin gurra jalallee na yaa'u jechuudha. Ani mana koorratti maal akkana jeju maal akkan dhorku anatu beeka. Si galee tokko isa dhiisitii jechuudha. Obboleettii kee fuutee biratti guddisuuf uume wal'aantee ati saamunaa bitadhu itteeniiti guddisaa jirta sobdame. Obboleettiin kee yoo nama obboleettii ishee akkas obboleettii kee akkan gochaa jirti. Yeroo kana anaan yoo biratti fuudhee guddisi ilmoo namni biraa dhale kan jettu dhiisitii jechuudha. Isin waliin dandeessan mana tokko keessatti otoo galtan obbolaaf obbolaan. Okay? Nam beekaan Itoophiyaa keessa waan hundumaa raayit godheen beeka jechuudha. Gara jabinnati kun mucaa alaa dhalattee dhufteen guddisu jechuun mirgaan qaba. Gara jabinnati mul'isuus waan irraa fokkisu miti jechuudha. Kuni namoonni baay'eef dubartiin baay'ee morkaa fi mormaa kan dhufte waan ta'eef kanarratti waan hin taaneef ምንም ማለት ነው እና kunanatti maayyuu dhagamu jechuudha. Ijoollee kee faana wal fakkeessu maaltu wal fakkaata? Kan eenyu faana wal fakkeessite ati ilmoo kee? Kan eenyu faana ilmoon qaba jettee kan eenyu faana wal fakkeessite? Akkuma ilmoo keetitti. Kan eenyu guddifte akkuma ilmoo kootan guddisette as massaa jechuudha. Iji. Kan eenyu guddisaa jirta amma akkuma ilmoo kootitti jettee amma. Kan eenyu tofitti dabaltee guddistee jirta. Ani mee sobuma qunnaa tokko kana fakkeessuma qunnaa tokko kanatu na dinqa biyya lafarratti. Amma mee warri kan namaa wayii riga akkuma ilmoo kootitti biratti guddisaa jirtu mee naa barreessi koomantii. Dhuguman saadan naqaa nan jijjiirama rigiyan. Ani kan namaa tokko guddisaa jira kan kufane wal fakkeessa ilmoo qofaan jedhiti. Ilmoon qaba kana tokko kan na godhee nagaraa na laaffisee jedhime. Hin sobdu. Oduu bicha warra oduudhaan fixa yaadayyuu. Kanaaf ani warra oduutti guddaa hin qabu jechuu barbaadee taanii warri oduudhaan dhuma oduun isaanii koomantii barreessuun mirga qabdu dirqama qabdu anis oon gochuuf of gochuun mirgan qaba ani beekatiifanii saaqee dhiisaa koomantii viidiyoo koo jedhee bicha zimmi jechuu nan danda'a oon godhee koomantii jechuudha of godhe eessatti barreeffannaa sana gahe eeshi gubannaa garaa kee keessan baafta ana amma koomantii oon godhe of oon godhe isa kanatti yattu kana isaan fidda. Simiti kan naa jechu ana kan of ajaju mana kana keessatti. Biddeen tokko nyaatte gimmaasha nyaatte I don't care. Gara jabeetti ta'ee waaqaatu beekee waan si galchu tokko illee qabu waan si laallatu hin qabu jechuudha. Mee koomantu minaa barreessaa ani ilmoo waanan qabu fakka ilmoo kootii jedheeti mucaa tokko guddisaan jira kan namaa kan durbii kootii kan eessuma kootii kan eewu kootii jedhi barreessime. Diqaalaa fuudheen guddisaa jira jedhime. Kan abbaan manaa koo guddise kattin guddisaa jira yoo parsantii 100 keessa 50 naa barreesse bakka sin dhuguma goobaziidha. Namni lamaan jiru as keessa. Naa galee haa guddatu achitti jedhan darsa shaarratteet warra shii ji'a 2 ji'a 3 keessatti achi immoo baxabbaxee oduu shii mana bunaa muluu waliin geessuutti guddisu anyanyanyanya jettee sobdii bee. Nan beekan dubartiin beekuma kan Itoophiyaa isin eenyudha isaan irraan dubartii Itoophiyaatiin addaase.
Kanaafin akka dubartii Itoophiyaatti hin jiraachaa jira ba. Ofirraa faccifti diqaalaa dubartii Itoophiyaa. Bakka. Seeran deemti. Yoo giddiitti ta'e malee jechuudha. Birriin daa'ima asitti fakkaate. Birriin fi daa'imni tokko miti bara. Daa'ima namaa fuutee guddisuu fi birriin namaa kennuun gargar. Birrii qabaachuun gargar. Kanaan isiniin jedhaa baay'ee. Ammas barreessuun dagatina.